Akkanattiin mishwaara hodhaadhaa eegale ilmoo ta'e qabattaanii jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam ooltan daawwachoota keenya kabajamtoota biyya hunda keessa jirtan nagaa fi fayyaanaaf qabdanii anis alhamdulillah hedduu hedduu nagaa qabnaa. Arra waan waan ajaa'ibaa waan ajaa'ibaa waan bareedaan qabadhee isinii dhiyaadhee jechuu maali yoo jettanii dhalootii takkaa'u dubartoota takkaa'u dubroota keenya ka Oromoodha takkaa'u warra keessafuu biyya Arabaa jiru ka ilmaan hedduu qabu ka ala gabbahee dalaguu hin dandeenye fa mana keessatti piroojeektii ajaa'ibaa takkaa'u mashruuca ajaa'ibaa godhuu akka dandahaniin agarsiisuu fedhee jechuudha. Maali mashruucni kun jettanii yoo yaaddan mashruucni kuni hodhaadha. Hodhaa gizee ilaalle biyya tanatti keessafuu biyya Arabaa keessatti hedduu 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 qaaliidha hodhaan tuni. Fa namoo waan takka hodhisiisuu osoo hin ta'in maal yaadaa bitatuu jaahiza bitatuu yaadaa jechuudha. Saniifuu arra waan hodhaa namni hodhaa qara'anii takkaa'u baratanii san booda hodhanii miti amma haala laafaa ajaa'ibaa kan an itti dalagaa jiruun isin garsiisaa jechuudha. Ani mahadan seenee hin qabu mahada jechuun mana qaraatiidha takkaa mana barumsaa ka hodhaadha jechuudha. Ka seenee hin qabu mee xiqqoo taariika kiyya isin haa himu taariika kiyya garuu wanni isin himuuf an akkas godhe akkana godhe jechuudhaaf osoo hin tahin yani dubartii dubartiin teenya yani ta ilmaan hedduu qabdu ta manaa bahuu hin dandeessu ta deemtee qara'ullee hin dandeenye takkaa'uu ta deemtee dalagullee hin dandeenye manuma ishii keessa teessee akkasitti moodeela feete takkaa faashina feete hodhitee gurguratuu dandeessi jechuu waan barbaadde hodhitee jechuu maali yoo jedhe taariika kiyya xiqqeessee gabaabsee akka isin yaa himu an xabaan rabbat manzili takkaa'u haadha ilmaanitii manan ta'a gabbahee hin dalagu akkasumatti mana manuma keessa ta'a fa yeroo hedduu faashina takkaa'u waan haaraya takkaa'u waan babbareedaa ka hedduu hin arkamne nin jaaladhaa jechuu maal je'eetiin yaadee gizee hunda yeroon gabbahe huccuun babbareedduu jirti suuqa takkaa'u wanni babbareedan ni jiraa garuu maraxeetiin fudhadha waan mataa keessa takka waan sammuu kiyya keessa na jiru hin arkadhu jechuu maali yaade ambadaalan gabbahee maraxadhee gabbahee gabbaheettis akkasuma bakka hedduu dhaqee takkaa'u osoon arkanne faan waan mataa kiyya keessa kaayadhe osoon arkanne faan galaa jechuu maali yaade amman makiyya keessa taa'ee yoonin faashinan ofii barbaade hodhadhe je'eetiin yaade jechuudha. Sanirrattiin mana hodhaa qara'uu barbaadu eegale. Gizee mana hodhaa barbaade dhugaa gatiin isaa bareedduudha yani hedduu qaalillee miti garuu maali ilmaan hin qaba ilmaan kiyya manatti dhiisee deemee dalaguu hin danda'u jechuudha. Saniifuu hedduu barbaadeetiin dhabee jechuun fedhinnaan hin qaba garuu ilmaan kiyya mana kophaa isaanii dhiisee deemuu hin danda'u. Saniifuu nama mana kiyya akka dhufanii na qaraasisaniin barbaade jechuudha. Nama tokkoon arkadhe intalti ani arkadhe suni yani ishiin shanyiin ishiidha Nigeeriyaadha garuu haalan hodha irratti perfektiidha hedduu afaan arabii beekuu baattus almuhum mana dhuftee akkasii wal taanee meeqatti riyaala 2500 baatitti garuu guyyaa 8 qofa naa dhufti baati torbaanii guyyaa takka naa dhuftee baatii lamaan kana keessatti guyyaa 8 qofa naa dhufti Guyyaa saddeetitti piroofeeshinaala hodhaa akka gaariitti barattaa naan jette akka ajaa'ibatti barattaa naan jette hayaa je'ee kan gatiin guddoodha haalan guddoo saraaha fa hayaa je'eetiin itti seene maaliif fedhinnaa waan hin qabuuf waan kana qara'ee yaani haalaniin ofis ilmaan kiyyas fayyaduu danda'a je'eetti jechuudha. Fa hayyame ergan hayyame boodan darsiin guyyaa duraa ishiin naa kennite waan takka irraan fahamne carqii na dura aftee akkana kun morma akkana kun hisaaba ishiin naa himte hin beeku waan takka hin qabu jechuudha. Calma ja'eetiin taa'aa oolee gizee sii galee naan jette hin aangalman ja'an gizee sii galee naan jette hin aangalman ja'an guyyaan tokkichaan isiin dhuftu sun sa'a 2 qofa yaani sa'a 2tti ani maaliin qara waan takka qara'uu hin danda'u jechuudha. Akka haala isiin na qaraasiste kanatti Fa aakhira qaalitti dadhabsiise jeetuma hayyee khalaas halqaa dhufutti wal arkinaa takkaa'u guyyaa lammadaa wal arkinaan jeen akkasuma guyyaa lammadattis gizee dhufte qaalitti numa haasotti maqasumaan deemti yaani haasawa takka naa galchuu osoo hin ta'in kana asiin muramee kana asiin guramee mormi akkanaa maarree naan jetti Waan takka naan galle. Ofirraan guyyaa lammadaa je'een, "Wallahi dhiifama naa godhi, an dubbii tanarraan yani mataa kiyya fudhadheetiin jira, yani qara'uun barbaadu, saniifuu hedduu dhiifama naa godhi" je'ee waan guyyaa lamaa ishee kafalee fi akkasitti dhaabee jechuudha. Amma gizeen taa'ee yaadu, makiinaa yoon fidee, makiinaa waan takka hin beeku, takka yani fayyadamee hin beeku, akka itti fayyadamanis hin beeku. Fa gizeen bakka makiinaadhaa dhaqu, makiinaa huccuu itti hodhan jechuudha. Yeroon dhaqu aynata hedduu jira. Intarneetuma kana keessa seenetiniin aynata makiinaa bareedduu jedhee gizeen gaafadhu, ni beektan sinjeerii fi waan adda addaati. 1200, riyaala 800 fa akkana akkana, hedduu qaaliidha. Yeroo saniif maallaqa harkaan qabuun ture. Ta yeroo xiqqoo na ooftu, yaani ta itti baradhu jedhee gizeen jedhuun, ta 350 takka naa kannee jechuudha. San fudhadheetiin hin galee, haalan itti qabsiisuu hin beeku, akkan itti yani fayyadamu takka hin beeku jechuudha. San maalirraan arkadhe? Amma waan dubbiin dheertuun tun hundi maali? Amma yani aalamni keenya kun akka durii miti. Social mediaan takkaa'u, awlamaan takkaa'u, duniyaan taqaddamtee jirti. Ati mana kee keessa teessee waan barbaadde qara'uu dandeessaa jechuudha. Internet kana seenetiin, YouTube seenetiin, haala itti makiinaa abalu, yani moodeela ishiitii wajji itti banan takka itti qabsiisan je'ee barbaadee jechuudha. Akka itti qabsiisan, akka itti zayita itti godhan, akka itti oofan, akka itti hodhan, akka itti kirrii itti naqan, akka kana hunda irraa qara'ee, wallahi guyyaa lama narraan fudhanne makiinaa baradhee jechuudha. San booda hodhaa gaama hodhaa akkami qaallittis fidee naan taane. Filibiinii gabbahee barbaadee, mashaaqila dhaqeetiniin gaggaafadhee, manatti dhuftanii jechuun na qaraasistuu ni dandeessanii je'ee takkan arkannee jechuudha. Ofirraa maal yani abdillee osoo hin kutatin, osman wanni jedhu search godhee intarneetuma kanarraa baasee jechuudha. Fa yani viidiyoo takka laalee, viidiyoo lammaffatti haala naa galee, dhugaa hodhaan hisaaba qabaa. Kana qaalittiin, maasha Allah, Gibxaawii takkaa'u Masriidha, hedduu hedduu namaaf ibsiti. Akkasii ibsa isirraa fudhadhee, wallaahi guyyaa duraatiin abaayaa ajaa'ibaa takka hodhe. Abaayaa san hodhinaan nin gammadee, khalaas godhuu nin dandaha, kana caalu fuula duras nin godha je'eetiniin, yani wanni guddoon naa dhufte, baaqaan guddaan takkaa'u potentialli guddaan naa dhufee jechuudha. Sanittiin qarraree gaafa zabana san garaan qabaa ati abaayaa afur shan faashina bareedaa hodhadhee. San boodan gizeen yani nama na beeku faa, hiriyoota kiyya faa bira dhaqe, eessaa fiddee, maal maal naan ja'anii, naatu godhadhee. San keessaa hunoo abaayaa tana naatu godhadhee, balloodha. Zabana san yani garaan qabaa furdoodhan ture. Bas yani gizeen waan takka hodhe, gizee alaa bitee fi kan an hodhe takka natti hin ta'uu jechuun, niin feffedha. Waan hin an hodhe takka, waan hin an dalage haala niin fedha. Kun saadaadha, yani wanni hin qabu, mormi isaatis elliidha, bareeda. Akkasii hiriyoonni kiyya nu godhi, nu godhi jedhanii, yeroo san, yeroo ammallee egaa maallaqaan hin eegalle, yeroo sanis fuudheetiin maaliif harka hiikkatuudhaaf abaayaa isaanii hodhuu ture jechuudha. Osman ja'uu dhalli kiyya dhiyaate. San booda Osman taa'u maalii yaade? Maaliifin faashina yani matching babydhaa kana hin goone jedhee yaade jechuudha. Viidiyoo takkaa fi lama akkana laalee, san boodaan maaligaa xaqmii babytis hodhuu eegalee. Yani isin warri akka kiyyaa takkaa, warri gabbahee hin dalayne, warri gabbahullee hin dandeenye, takka alaayillee gatii qaaliidhaan bitatuu hin dandeenye, an saraahaa yani waan hin fedhe hin bitadha, garuu hedduu an mana keessa waan hin harkaan godhen jaaladha. Saniifuu akkasitti abaayaan dura hodhan isin argisiisamee dura qoyaa. Abaayaan dura takkaffaa hodhe kana yeroo ilaaltan, ol ka'eetiin uffadhee isin argisiisa, obsa. Laalaa, yani waan isin ajaa'ibu meeqa ni beeytanii? Carqiin tun takkaawwa gumaashni kun mitirri isii qarshii 5. Khalaas, amata gaa amata dura mitirri kun qarshii 5. Maali gaa kulfaan isin arkitan takkaa, wanni adiin akka gogaraa fakkaattu isin arkitan tuni riyaala 20n laffaa, yani yumkin abaaya lamaa sadii naanii gootii jechuudha. Carqiin tun immoo mitira sadiin bitee riyaala shan shanii, riyaala 15 jechuudha. Kana riyaala 20, riyaalli 20ni abaayaa takka siin godhu, yumkin abaayaa sadii afur sii godhaa jechuudha. Akkasi bitee haadaniin godhee, haadan asitti hidhaa. Haalan haalan bareedduu naa taate jechuudha. Abaayaa duraatii mee isin argisiisa, aghlaaxan qabu takkaa'u khaxaalee hedduun qabu, laala. Kirrii aynatuma akkanaatiin godhuu qaba ture jalaan itti suuqanii jechuudha. Fa kirrii adiin godhee hin beeku sanii fi ammas gizee bakka tana laaltanii laalaadha. Yani xiqqoo hodhaan galata galata qabdi. Fa akkanattiin mishwaara hodhaadhaa eegalee natti bareede. Khalaas, waan takka harka kiyyaan gizeen godhu yani akka waan an biteetii miti. Waan bite san akka salphatti ilaaltaa jetee, waan harkaan keetiin godhattee takkaa faashina ati barbaadde hodhattee uffatte akka addaa tahee isin garsi isinin mul'ataa jechuudha. Garaan qaba isiniin jee dhufeetiin matching babydhaa eegalee jechuudha. Matching babydhaa asirra takka asirran isinii kaaya kan an dura hodhadhee jechuudha. Looniin isaa pinkiidha. Kana fakkaata. Faayibaraa fi kana kana fuula dura akka gaariitti isin argisiisa yoo Rabbi jedhee. Akkasumatti shaanxaa wanni ilmoodhaa keessa kaayanii, shaanxaa bareedaadha. Xaqxaqiidhanii wanni waan mamaxxanu kana jechuudha. Akkasumatti makaddaa ilmoodhaa, makaddaa ilmoodhaa, makaddaa ilmoon xiqqoon irra raftu jechuudha. Saayiza feetiin hodhuu dandeessa. Akkasumattis laffaa ilmoodhaa takkaa'u ilmoo as keessa keessee, kun makaddaadha, sila asitti kana gubbaa godhete kana jala godha. Almuhum bareedaa tahee jira. Ilmoo as keessa keessee waan ilmoo itti maran jechuudha. Akkanatti akkanatti ilmoo ta'e qabattaanii jechuudha. Yani waan hedduudha. Waan isin ajaa'ibu amma matching lama guyyaa takka keessa ni fixxanii. Yoo alaa bittan hedduu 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 qaaliidha. Yoo gurgurtan, yoo yani akka mashruucaaf fayyadamtanii haalan bareeda. Maaliif, takkaffaa carqiin akkan isiniin je'e gutniin tun riyaala 10n dabartu miitirrii, haala rakishaa jechuudha. Akkasumatti hodhaanis yeroo guddoo waan isinirraan fudhanne, an guyyatti matching lama nin baasa. Akka dalagatti hin eegalle garuu ofii fi hiriyoota kiyyaaf kana kanaaf hin godhu ture. Warri akka dalagatti illee eegalu fuula dura anillee yoon itti dalage haala nama baasa jeetiin hin yaada. Matchingiin sadeeniin isin arkitan kun riyaala 300tti gurguratuu ni dandeessanii. Riyaala 300 fi akkanatti ni gurguramaa jechuudha. Maaliif, yani waan harkaatii ammas waan haalan bareedaa laala. Shaanxaa, shaanxaa ilmootii yoo feete suustallee zippaa jennaani zippaa itti neeqee fayyadamuu dandeessa. Kun shaanxaa isaati. Hayyee, kunis laffaa ilmooti. Kuni makaddaa irra rafanii. Kuni waan ilmoo irra ciibsitu jechuudha. Akkana ilmoo irra ciibsita. Aynata feetee fi faashina feetitti hodhatuu dandeessa. Warri mana taa'ee hedduu yaadu, ilmaan hin qabaa, ilmaan kiyya kana bakka hin geessu hin qabu, akkamittiin yani mana dhiisee dalagaa maal maal jettanii kayaaddan, akkanatti haala salphaa ta'e kanaan yani faashina adda addaa. Kana malees waan isin ajaa'ibu, biyya tana keessa huccuu hodhaan haalan haalan qaali. Huccuu hodharra huccuu bitaa wayyaa jechuudha. Gizee huccuu takka hodhinu, hodhaa dhiisaadha. Huccuu takka amma abayaan tuni waan irra dheertuu taatee jala isaa muruu baadhe riyaala 40 fi 50 gadi muruu hin danda'u. Keessafuu ganda an jiru kanatti riyaala 50n jala qofa naa muranii jechuudha. Fa yaadaagaa amma ati ilmaan hedduu qabaattee, makiinaa yoo manaa qabaattee, qarshii xiqqaadhaan bitteetiti maaligaa carqiilee qarshii maallaqa xiqqaan bittee akkasitti faashina feete bijaamaa taatus ilmaan keetiif hodhitaa, akkasumatti ufiifis huccuu barbaadde, faashina barbaadde hodhatuu dandeessa. Abaayaa ajaa'iba! Amma abaayaan kun yoo suuqa leete 130, 140 gadiin hin argattu. Ani garuu meeqan itti baasa? Qumaashaaf qarsha 15, kirriin riyaala 2, takka riyaala 1, kirrii lamaaniin hodheen riyaala 2 je'ini. Akkasumatti kulfaan tun riyaala 20, mee qarshii 5 godhi, abaayaa takka sii baase, qarshii 5n siif ni baasa. Yani waan qarshii 40 hin geenye takka waan qarshii 30 hin geenyen abaayaa bareedaa hodhatuu dandeessan, takka waan barbaadde, waan lubbuun teessan isin barbaadde godhatuu dandeessan jechuudha. Amma yani wanni guddatte, teknooloojiin guddatte, mana kee keessa teesse waan barbaadde, waan lubbuun teessi feete qara'uu dandeessaa jechuudha. Dirqama deemtee gabbaatee maallaqa baastee dadhabdee ifartii qabaa miti. Kun hundi sochii fi kana kana qabaa. Akkasumas sanii wajjin ala bahuu hin dandeessu. Deemtee akkasumattuu osoo siin galiin faa jira. Saniifuu ani maaliin isiniin ja'a, mashruucni kun haala nama baasa dhugaa. Matching kana malee ammas xiqqoo waan takka takka, makaddaa ilmoon keessa teessuu, akkasumatti waan adda addaa, aksessuwaaraata xixiqqaa adda addaa kana itti idaatee, waan xuuxxoo keessa kaayanii kana kana gootee matching kana riyaala 500tti. Boontee gurgurattaa jechuu, riyaala 500tti akka ajaa'ibatti gurgurattaa. Saniifuu warri mana keessa teessan waan akkanaa, mashruuca akkanaa yaadaadha. Akka gaaritti yoo mashruuca kana eegaltan, akka gaaritti akka du'aayee naa gootan abdii guddaan qaba. Yoo ammas viidiyoolee irraa barattan barbaaddan, warra afaan Arabii beekutti jira, akkasumatti warra afaan Ingilizii ta'e afaan isaan fedhaniin barsiisuu danda'u jiran illee, yoo Rabbi jee fuula dura amma akka gaaritti ni hodha. Yani anillee darsii yoo Rabbi jee isinii kanuun hin danda'a fuula duratti. Kana fakkaata viidiyoon kiyyaa. Yoo isinii bareede like, share, subscribe godhuu hin irraanfatinaa. Akkasumatti walii sheeyaraa takka walii erkaa. Nama hedduu mana keessa taa'ee fayyadamuu barbaadu jira, garuu chaansii akkanaa hin argatinii jira jechuudha. Saniifuu walirra faffacaasa'a. Hayyee, nagayaan naa tura, galatooma, nagayatti.